فاتاتو واق لمدين دينكو غمچو مالي قدني من غمچو فايمل دوغان سيتما حرا akan akkasitti dhaabadhu taawee isin kinaasoo kan nagode isini borummoo dhaabadhee hojii koo waliin dhufeen isin galateeffa hojiin hojjedhe waliin dhufeen galata keessan dubbadha waan hojiisan ammoo qabadheen dhufee fuuldura keessan dhaabadha afaanin isiniif himuu danda'u galata keessan afaanin naan dubbatamu waaqayyo lubba koo jiraachise hojiidhaan isin agarsiisa galata keessan hojjedheen galata keessan dubbadha Rabbi sinaa kabaju Rabbi ulfina siniif kennu kana siniin jechuun danda'u dhugaa Rabbi bakka dhugaa sinaa dhaabu isinaa kabaju ummata koo maqaa keessan tokko tokkoon dubbachaa ooluun isini hundi keessanuu waan guddaadha kan isin abshir dinko abshir waan guddaa miti politikaadha dinko kuni waan guddaa miti akkanama wanti koolaa kana wal nyaatisete kuni waan guddaa goote laalin ammoo haala keessa jirruutu haala fokkataadha Oromoon bakka jirti bakka dhaabbanneef malee kusiin malee kana olti siin malee guddaa kana caalu warra si godhu Rabbiin waa godhu nulleeni jabaadhu qaroo keenya kichuu keenya nu guddadhu bakka nu gahi jabaadhu sinja waan miira biraa keessan galini sittin dhagaamin asirratti wanni jechuu barbaadu ani akka artistiin tokko amma gubbaa ture artistii Addisuu Karrayyuu maaliif bu'e namni nama buuftan adabadha naamusa godha artistiin hundinuu nuti nuuf walqixa hundinuu nuuf ija artistoonni keenya mataa keenya gubbaadha kabajaa qabnaa fi warri artistoota gubbaa gabbuuftan yoo namni buuse yoo ofiin bu'e uumaan qabu yoo namni buuse adabadha tanin jechuu barbaadu dinkuu anaaf inni walillee hin beeynu guyyaa tana dura gargaarsa qabameef ture guyyaan jalaa jijjiiramee ture warra waadaa seenaa fi ture jira hedduun warra sanillee asirratti hin garree araan tanan dhufne maal akka tanillee hin beeyne yoo keessa wal quba qabaattan garuu isintu beeka anyway achirra Addisuun nama tokko jeetii yaadanii wanni Addisuullee maqaa dhahee meeshin godhe dubbadhee fi ulfaadhaa waadaa walii seenne waadaa haa guunnu akka uumamattillee akka rabbittillee waadaan jabduudha waadaa namaa seenanii nama ganuun nama biraa baduun uf balleessuudha abbichisan hin balleessitu yoo ati nama gaqqabde rabbiin nama sana ol qabaa nama gaqqabuuf hin yaadin bakka wal gaqqabuu deemnu haa wal qabnu nullee ogaa wal qabu yoo illee waa godhuu dadhabne ilaalcha gadi galoo ilaalcha negatiivii keessaa baanee poozitiivii yaada walii hagumaa jiruun jaagalatooma. Ajee turuun budduu koo ulfaadhu galatoomii uummatee hundi keessanuu rabbi sinaa kabaju ulfaadhaa egaa uummata ofii fi dadhabuun uummata ofiif hamma tokko hojjechuun na kabachiiftanii kabajamaa. Animmoo hin hojjenne isinii fi uummata koof hin hojjenne xiqqoo tokkoon hojjedhe fuulduratti rabbi fayyaa naa godhu hojii koo hojjedhee uummata koo nan gammachiisa sinan gammachiisa galata keessan dandees deebisuu hin danda'u dubbadhees fixuu hin danda'u hojiidhaan garuu hamma humna kooti amma lubbuun koo lafarra jirutti uummata koof isiniif jiraadhaa kun waadaa kooti. Yeroo muraasa booda immoo hojii kootiin nan dhufee isinitti deebi'a. Hojii koo sana qabadheen dhufee fayyaa koo guutuutti rabbi na deebisa. Dhufeen galata keessan dubbadhaa. Rabbi sinaa kabaju. Uummata koo ulfaadhaa. Galatoomaa waan isiniin jedhu hin qabu. Waan isiniin jedhu hin qabu dhugaa rabbi. Ulfaadhaa. Abshir dinkoo keenya galatoomi artisti Daagim ol deebisa Daagim nama jalaa bu'ee artistii akkasaa jalaa bu'ee artistii Addisuu Karrayyuutis ni bu'ee innilleen hin keenye Daagim deebisa nama gaafa jalqaba artistiin keenya dinqisan waan kanatti seenirra kaasee galgalaa ganama hojii fi godhatee gastira hojii taa'ee wajjin ijoollee wajjin hojii tiyyan jenne sa'aatii hin jenne hirriba hin jenne